Afaan keenya dubbatee aanan keenyaan guddatee kan nama keenya fide. Harka keenyarraa nyaatee nuun guddatee coomaa nyaatee bookaa unatee gaafa daare nuun uffatee. Har'a bakka geenyaan nu tuffate. Kalee. Kalee qomoo koo jedheetu dubbata. Kalee saba koo jechaa nu hammatee har'a maaltu taanaan nu dagate. Kalee afaan kee damma saniin nu dabaaltee har'a garuu maaf nu wallaalte. Har'a garuu maaf nu wallaalte kiraa lafaa kaaftee nurratti ijaarte. Afaan biraa dubbattaa keenya wallaaltee. Madda marii jetta sagalee ol kaaftee. Situ keenya seenee fudhanne osoo mararamnu silaa nutu of geenya eenyuttuun dammaramnu. Nu duruu hin fudhanne filsifinnaa kee madda marii ofirraa cancel goonee jirra warra keetiif rarii. Namicha harka dhiigaa Isayaasii waliin eebbisi madda marii kan kee bakka fuutet deebisi. Dheengadda Noobeelii fudhattan badhaasa ilmaan Oromoo Wallaggaa fi Gujii Harcaasaa. Hayyoota keenya hidhaa kaan hobbaasaa. Akka ilmaan bineensaa badhetti harcaasaa. Nu fixxan rasaasaan. Ana kan na dhibe waraanni keessan kan Oromoo qalee dhiirummaa qabaannaan maan deemne Tigraayin maaf deemne Maqalee. Miidiyaan biyyattii waan Oromoo malee kan biraan odeessu. Sila qawween keessan Oromoo malee kan biraan ajjeesu. Nu shiftaadha jechaa maqaa nuuf baaftanii warra biraa maaliif maqaa hin kaaftanii? Dur dhiphoota jechaa maqaa nuuf baaftanii ijoolleef manguddoo lubbuu obbaaftanii. Yaa jara gantoota yaa ilmaan bineensaa maaf lafarraa fixxu ilmaan haadha hiyyeessaa. Nu fixuu hin dandeessan isiniif fakkaate isa duruu caalaa Oromoo wal taate. Garuu dhiiga Oromoo dhangalaasuuf maaf isinitti taate araada. Mootummaan dhufaaf darbaan maaf nu fixuu barbaada. Maaltu maal ta'e maaf nutti bookkistu? Maaf gungumtu maaf roorristu? Nu maal isin goone isintu nutti ooda isintu kutaaf gandaan addaan nu qoqqooda. Kana kan nu dhibee nu qirqirsu. Isintu barbaada addaan nu firfirsu. Nuti Oromoon tokko takka addaan baane Minilikiin irraa kaasee hanga wayyaane. Dhiigaaf lafeen itti deegee Itoophiyummaa baantan nutu asiin eege. Maaf nu waakkattu maaf nu fixxu dhiiga qeerroof qarree maaliif lafaan lixxu? Warra dhugaa namaa hin beekne warra seenaa namaa hin beekne yaa uummata darre akka dur hin taatu amma waliin barre. Lafa keenya cunqursaa nama keenya hunqursaa gosaaf gandaan addaan nu firfirsaa. Maaf nu cunqursu keessaa falaani isinif barreerra akka dur hin taatu malaani. Akka dur seetanii kararraan dabinaa. Oromoonni mootii galatan dabinaa. Bilxiginnaa jettanii maqaa moggaafattanii bilxiginnaa jechuun hiikaa isaan barre. Badhaadhina nuun jettan waan badhaadhin agarre. Isintu nutti kaase seenaa bira dabarre. Nuhii miti isintu boollaa baasee suuraa wajjin ka'e kiraa Hayila Sillaasee. Dhiisaa dubbiin kun hin taatu yaa warra ekeraa wajjin suuraa kaatu. Sirna nama nyaataa sirna dhidhimsaa ekeraa keessa yookaan mormatti fannifadhaa yookaan nyaadhaa liqimsaa. Goojjamii fi Goondarii dur nutti as dheessitanii har'a garaan gayannaan maqaa nu balleessitanii. Mana keenya nu bartee qa'ee keenya nu qortee maqaa Oromoo baafattee diqaalaan jarree horte. Arrabaan nu fakkaattee nu keessa tarkaanfattee nama keenya afaan keenya dubbatee aanan keenyaan guddatee kan nama keenya fide. Harka keenyarraa nyaatee nuun guddatee coomaa nyaatee bookaa unatee gaafa daare nuun uffatee. Har'a bakka geenyaan nu tuffate. Kalee qomoo koo jedheetu dubbata. Kalee saba koo jechaa nu hammatee har'a maaltu taanaan nu dagate. Kalee afaan kee damma saniin nu dabaaltee har'a garuu maaf nu wallaalte. Har'a garuu maaf nu wallaalte kiraa lafaa kaaftee nurratti ijaarte. Afaan biraa dubbattaa keenya wallaaltee. Madda marii jetta sagalee ol kaaftee. Situ keenya seenee fudhanne osoo mararamnu silaa nutu of geenya eenyuttuu hin dammaramnu. Nu duruu hin fudhanne filsifinnaa kee madda marii ofirraa kaansil goonee jirra warra keetiif rarii. Namicha harka dhiigaa Isayaasii waliin eebbisi madda marii kan kee bakka fuute deebisi. Dheengadda Noobeelii fudhattan badhaasa ilmaan Oromoo Wallaggaa fi Gujii Harcaasaa. Hayyoota keenya hidhaa kaan hobbaasaa. Akka ilmaan bineensaa badhetti harcaasaa. Nu fixxan rasaasaa. Ana kan na dhibe waraanni keessan kan Oromoo qalee dhiirummaa qabaannaan maan deemne Tigraayin maaf deemne Maqalee. Miidiyaan biyyattii waan Oromoo malee kan biraan odeessu. Sila qawween keessan Oromoo malee kan biraan ajjeesu. Nu shiftaadha jechaa maqaa nuuf baaftanii warra biraa maaliif maqaa hin kaaftanii? Dur dhiphoota jechaa maqaa nuuf baaftanii ijoolleef manguddoo lubbuu obbaaftanii. Yaa jara gantoota yaa ilmaan bineensaa maaf lafarraa fixxu ilmaan haadha hiyyeessaa. Nu fixuu hin dandeessan isiniif fakkaate isa duruu caalaa Oromoon wal taate. Garuu dhiiga Oromoo dhangalaasuuf maaf isinitti taate araada. Mootummaan dhufaaf darbaan maaf nu fixuu barbaada. Maaltu maal ta'e maaf nutti bookkistu? Maaf gungumtu maaf roorristu? Nu maal isin goone isintu nutti ooda isintu kutaaf gandaan addaan nu qoqqooda. Kana kan nu dhibee nu qirqirsu. Isintu barbaada addaan nu firfirsu. Nuti Oromoon tokko takka addaan baane Minilikiin irraa kaasee hanga wayyaanee. Dhiigaaf lafeen itti deegee Itoophiyummaa baantan nutu asiin eege. Maaf nu waakkattu maaf nu fixxu dhiiga qeerroof qarree maaliif lafaan lixxu? Warra dhugaa namaa hin beekne warra seenaa namaa hin beekne yaa uummata darre akka dur hin taatu amma waliin barre. Lafa keenya cunqursaa nama keenya hunqursaa gosaaf gandaan addaan nu firfirsaa. Maaf nu cunqursu keessaa falaani isinif barreerra akka duriin taatu malaani. Akka dur seetanii kararraan dabinaa. Oromoonni mootii galatan dabinaa. Bilxiginnaa jettanii maqaa moggaafattanii bilxiginnaa jechuun hiikaa isaan barre. Badhaadhina nuun jettan waan badhaadhe nagarre. Isintu nutti kaase seenaa bira dabarre. Nuhii miti isintu boollaa baasee suuraa wajjin ka'e kiraa Hayila Sillaasee. Dhiisaa dubbiin kun hin taatu yaa warra ekeraa wajjin suuraa kaatu. Sirna nama nyaataa sirna dhidhimsaa ekeraa keessa yookaan mormatti fannifadhaa yookaan nyaadhaa liqimsaa. Goojjamii fi Goondarii dur nutti as dheessitanii har'a garaan gayannaan maqaa nu balleessitanii. Mana keenya nu bartee qa'ee keenya nu qortee maqaa Oromoo baafattee diqaalaan jarree horte. Arrabaan nu fakkaattee nu keessa tarkaanfattee nama keenya afaan keenya dubbatee aanan keenyaan guddatee kan nama keenya fide. Harka keenyarraa nyaatee nuun guddatee coomaa nyaatee bookaa unatee gaafa daari nuun uffatee har'a bakka geenyaan nu tuffate. Kalee qomoo koo jedhee dudubbata. Kalee saba koo jechaa nu hammatee har'a maaltu taanaan nu dagate. Kalee afaan kee damma saniin nu dabaaltee har'a garuu maaf nu wallaalte. Har'a garuu maaf nu wallaalte kiraa lafaa kaaftee nurratti ijaarte. Afaan biraa dubbattaa keenya wallaaltee. Madda marii jetta sagalee ol kaaftee. Situ keenya seenee fudhanne osoo mararamnu, silaa nutu of geenya eenyuttuu hin dammaramnu. Nu duruu hin fudhanne filsifinnaa kee madda marii, ofirraa cancel goonee jirra warra keetiif rarii. Namicha harka dhiigaa Isayaasii waliin eebbisi, madda marii kan kee bakka fuute deebisi. Dheengadda Noobeelii fudhattan badhaasa, ilmaan Oromoo Wallaggaa fi Gujii harcaasaa. Hayyoota keenya hidhaa kaan hobbaasaa. Akka ilmaan bineensaa badetti harcaasaa. Nu fixxan rasaasaa. Ana kan na dhibe, waraanni keessan kan Oromoo qalee dhiirummaa qabaannaan maan deemne Tigraayin, maaf deemne Maqalee? Miidiyaan biyyattii waan Oromoo malee kan biraan odeessu. Sila qawween keessan Oromoo malee kan biraan ajjeesu. Nu shiftaadha jechaa maqaa nuuf baaftanii, warra biraa maaliif maqaa hin kaaftanii? Dur dhiphoota jechaa maqaa nuuf baaftanii, ijoolleef manguddoo lubbuu obbaaftanii. Yaa jara gantoota, yaa ilmaan bineensaa, maaf lafarraa fixxu ilmaan haadha hiyyeessaa? Nu fixuu hin dandeessan isiniif fakkaate, isa duruu caalaa Oromoon wal taate. Garuu dhiiga Oromoo dhangalaasuuf maaf isinitti taate araada? Mootummaan dhufaaf darbaan maaf nu fixuu barbaada? Maaltu maal ta'e, maaf nutti bookkistu? Maaf gungumtu, maaf roorristu? Nu maal isin goone? Isintu nutti ooda, isintu kutaaf gandaan addaan nu qoqqooda. Kana kan nu dhibee nu qirqirsu. Isintu barbaada addaan nu firfirsu. Nuti Oromoon tokko, takka addaan baane, Minilikiin irraa kaasee hanga Wayyaanee. Dhiigaaf lafeen itti deegee Itoophiyummaa baantan, nutu asiin eege. Maaf nu waakkattu, maaf nu fixxu? Dhiiga qeerroof qarree maaliif lafaan lixxu? Warra dhugaa namaa hin beekne, warra seenaa namaa hin beekne, yaa uummata darre, akka dur hin taatu amma waliin barre. Lafa keenya cunqursaa, nama keenya hunqursaa, gosaaf gandaan addaan nu firfirsaa. Maaf nu cunqursu keessaa falaani? Isinif barreerra akka duriin taatu malaani. Akka dur seetanii kararraan dabinaa. Oromoonni mootii galatan dabinaa. Bilxiginnaa jettanii maqaa moggaafattanii, bilxiginnaa jechuun hiikaa isaan barre. Badhaadhina nuun jettan, waan badhaadhe agarre. Isintu nutti kaase, seenaa bira dabarre. Nuhii miti, isintu boollaa baasee suuraa wajjin ka'e kiraa Hayila Sillaasee. Dhiisaa, dubbiin kun hin taatu, yaa warra ekeraa wajjii suuraa kaatu. Sirna nama nyaataa, sirna dhidhimsaa ekeraa keessa yookaan mormatti fannifadhaa yookaan nyaadhaa liqimsaa. Goojjamii fi Goondarii dur nutti as dheessitanii, har'a garaan gayannaan maqaa nu balleessitanii.